biyyatana yoo jiraatte gonkumaa gibiran kafaltu mana barumsatii fi mana haakimaatiif tumunii takka namni si gaafatu hin jiru. qulqullinni sirna wallaansaa kan biyyatana keessatti argamu biyyoota gurguddoo addunyaa tanarra jiran takkallee keessatti hin agartu. biyya tanatti namni mana jaarratuu barbaade diizaayina barbaade qabateetuma gara biiroo mootummaa dhufuu qofaatu isarraa eegama. mootummaan osoo sumunii cabtuu isan gaafanne mana isaa xumuree fi hoottu itti gali jaan. namni tokko yoo fedhii barumsa barachuu qabaate hanga fedhe barachuu danda'a. waan isa barbaachisu hunda mootummaatu godhaaf. nyaanni keessattuu ruuza mootummaan kadhateeti lammii isaatiif hanga hulaa mana isaanitti geessaaf. maali biyyiti tun lafuma tanarra moo jannata keessa akka jettan shakkii takkallee hin qabu. ardii eeshiyaa keessatti kan argamtu biyya xiqqoo takka tan maqaan ishii birunaayii jaamtuudha. daarissalaam yookaan biyya nagaa jaamuun beekamti. biyyiti tun odola galaana boorniyaa irratti kibba baha eeshiyaatti argamti. galaana biyya chaayinaa fi maaleeshiyaatiin marfamtee jidduutti argamti. baay'inni uummata ishii gara 430ti. biyyiti addunyaa waa'ee ishii hin dubbanne tun addunyaa tanarraa qabeenyan sadarkaa ajaa'ibirra jirti yoon isin jee naamanta. akka Global Finance Magazine bara 2020 keessa baasetti biyyiti tun qabeenyaan addunyaa tana guuturraa sadarkaa 5ffarratti argamti. mootichi isaanii Sultaan Hassan Al-Bokaa jedhama. isaa umriin isaa waggaa 21ti. abbaa isarraa aangoo dhaale. waggaa 50f mormii takka malee biyyattii bulchaa ture ammallee bulchaa jira. biyyiti biruunaay liqii addunyaa tanarraa qulqulluudha. sumunii cabxuu biyyoota birarraa liqeeffatteen beeytu. lammiileen biyyattii parsantiin 80 amantii musliimaati hordofan. biyyattii keessatti dhugaatiin alkoolii dhoorkaadha. warshaan dhugaatii alkoolii oomishu tokkolleen biyyattii keessa waan hin jirreef namni daawwiidhaaf gara biyya tanaa dhufuu fi umriin isaa waggaa 17 ol dabre yoo barbaade alkoolii dhuguuf isa barbaachiftu biyya birarraa fidatee dhufuudha danda'a. qabeenyi guddaan biyyattiin galii irraa argattu gaaza uumamaati. masaraan mootii biyya biruunaay istaanaa nuurul iimaan jedhama. guddinaa fi bal'inaanis masaraan mootummaa isatti qixxaatu waayit haawus dabalatee addunyaa tanarra hin jiru. gatiin inni itti ijaarames masaraa mootummaa lafa addunyaa tanarra jiran hundarraa qaalidha. kutaalee 1788 of keessaa qaba. mana fincaanii 257 qaba. daandaa bishaan itti daaqan gurguddaa 5tu masaraa kana keessa jira. akkasuma bakka konkolaataa itti dhaaban 800 of keessaa kan qabu yeroo ta'u hulaalee gurguddoo 5 qaba. meeshaalee mana fincaanii keessa jiran dabalatee meeshaan masaraa tana keessa jirtu guutuun daabarraa yookaan warqirraa kan hojjetamteedha. wanni hunda caalaa nama dhibu immoo sooftiin mana fincaanii keessa jirtulleen daabaan tan cuuphamte ta'uu isaati. mootichi biyyattii biyyoota gurguddoo addunyaa tanarra jiran hunda keessaa biizinasaa fi qabeenya gurguddaa kan qabudha. konkolaataa waan hedduu jaalatuuf mootichi kun mataa isatti konkolaataa moodeela haarayaa fi kanneen ajajaan dalagaman konkolaatota 7,000 qaba. konkolaattonni mooticha kanaa maallaqaan gara doolaara biiliyoona 9tti shalagama. xayyaara dhuunfaa 8 fi jeettii 2 kan qabu yeroo ta'u xayyaarota kana keessa booyingi 747 kan jedhamu keessatti argama. booyingi kun doolaara miiliyoona 431 kan bitame yeroo ta'u keessi isaa guutumaan guututti daaba yookaan warqiidhaan hojjetame. meeshaaleen mana keessa xayyaarichaa immoo doolaara miiliyoona 120 kan bitamanii fi warqirraa kan hojjetamanidha. namni kun yeroo rifeensa sirreeffachuu barbaade gara mana rifeensa naannawaa isaa jirutti miti kan imalu. xayyaara isaa kanaan barareetii maamila isaa biyya Ingiliiz London jiru bira deema. yeroo takkatti rifeensa isaa sirreeffachuuf doolaara 30,000 baasa. akkasuma mootichi kun nama bashannana hedduu jaalatudha. bara 1996 keessa qophii bashannanaa 72f walitti dhaabbattu qopheessee doolaara miiliyoona 36.9 baasee ture. maayikil jaaksan qophii kanarratti afeeree doolaara miiliyoona 25.8 kafaleefii ture. aruuza ilma isarratti walliftuu wiitnii hustan akka walliftuuf afeeramte doolaarri miiliyoonni 10 kafalameefii ture. aruuzni ilma mooticha kanaa kun aruuzota addunyaa tanarratti godhaman qaalii fi bareedaa keessaa tokko ta'ee ture. konkolaataan limooziinaa aruuztonni ittiin magaalaa keessa naannawaa turan guutumaan guututti kan daaba yookaan warqirraa tolfamedha. ilmi isaa kunis akkuma mooticha kanatti nama qabeenyaan guddaati. qabeenyi mootichi kun akka dhuunfaa isatti qabu doolaara biiliyoona 40 oli. mootota yeroo ammaa addunyaa bulchaa jiran keessaa nama qabeenya guddaa qabu jedhama.
Entertainment Serial.